Boqqoo nyaachaa ijoollee namaa asitti agabuudhaan gubaa jirtanii. Kanaafuu daawun dallaala ijoollee Kuwait keessa jirtan dallaalonni Kuwait keessa jirtan takka takkaan akka karaa seeraatti isin dhiyeessu tan akkasi beeka. Daawun dallaala obboleeyyan keenya asitti beelaan dhumuu jiranii. Obboleeyyan keenyaaf sagalee haa taanu. Nuti Saawudiin gizee hidhaman feestaala gurraacha feestaala zibaalaa uffannee sagalee isinii taa'abaan. Isinis sagalee ijoollee Kuwait keessa jirtaniif ijoollee Kuwait keessatti beelaan dhumaa jiran qarshii kana hunda kafalanii beelaan dhumaa jiraniif akka sagalee nuu taatan isin gaafadha. Daawun dallaalaa Kuwait keessa jirtan harrallee borullee nageenyi faraarri waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota maatii koo akkam jirtu nagaa keessanii ajira nagaa koodha galata waaqayyoo. Bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Daawun dallaalaa jettee dhugaa waaqayyoo baay'ee nama gaddisiisa. Dallaalonni hojiin isaan hojjechaa jiran cubbuun isaan hojjechaa jiran dhugaa waaqayyoo ijoollee keenya irratti baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Amma obboleettiin teenya tuni Kuwait keessa jirti jechuudha. Kuwait keessatti kan isheen daandii irratti baatee ijoollee seeraan alallee deemanii irra caalaan isaanii jechuudha. Ijoollee seeraan alaa dallaala seeraan alaatiin warra deemanidha jechuudha. Achittiin deemanii birrii kara 40,000 60,000 akkas kaffalanii baasaniiti baasiisaan baasanii biyyaa bahan jechuudha. Amma baasin ittiin kara biyya alaa deeman xiqqaamuti jechuudha. Dallaalli hagam akka nama nyaatu hin beektu. Kanaaf viidiyoo kana sheer godhaa dhugaa waaqayyoo sheer godhaati. Dallaalonni seeraan alaa akkanatti ijoollee itti taphachaa jiran birrii isaanii nyaatanii yookaan biyyarraa fidanii hojiin hojjisiisnee ijoolleen achitti bakka tokkotti walitti qabamanii beelan dheebuudhaan achi keessatti gubachaa jiru jechuudha. Nama gaddisiisa dhugaa waaqayyoo. Gara jabeenya ilma namaa jechuudha. Dallaalonni Itoophiyaa baay'ee ijoollee irratti taphachaa jiru jechuudha. Baay'ee shamarran keenya irratti illee dhiira irratti illee baay'ee tokko biyyarraa fidanii itti taphachaa jiru jechuudha. Hojii kan hin jirre hojii kan hin argineefitti qarshii irraa nyaataniif san jecha qarshuma saniif jecha haga qarshii san irraa nyaatanitti biyyaa fidanii biyya ormaa keessatti ukkaamsanii teessisu jechuudha. Isaan san yoo eenyutu sagalee ta'aaf? Nu yoo sagaleen taane eenyu sagalee ta'aaf? Dhugaa waaqayyoo. Viidiyoo kana sheer godhaa biran darbinaati. Sheer walii godhaa. Balaa dallaalaatiin jechuudha. Balaa dallaala seeraan alaatiin walitti daddabarsanii micayyoon takka galgala jechuudha. Liibii Habibaa TikTok irratti jechuudha. Afaan Amaariffaatiin achirratti kanaa sa'anii jechuudha. Dhugaa waaqayyoo galgala baay'ee waliin mormaa turan jechuudha. Isinis akkamitti dhufte dallaala seeraan alaatiin dhufte jechuudha. Beerut ishiin kan dhufte Beerut keessatti walitti daddabarsan namarraa namatti walitti daddabarsaniiti araba biraan gahan jechuudha. Kanaaf micayyoo sun dhukkubsattee mana jijjiiranii mana sanis hin taanee fi micayyoon hin kufte jedhan. Maal taatee akka kufte eenyutu hin beeku jechuudha. Walitti morkatu hundi isaaniitu jechuudha. Dhugaa waaqayyoo. Seeraan ala micayyoo miskiina biyyarraa fidanii walitti morkatanii micayyoo maal taate jidduutti lubbuun ishee bade baay'ee nama gaddisiisa. Hinduutee dhugaa waaqayyoo fooqirraa darbamte fooqii afuraffaarraa gad darbamte jechuudha. Ofiif kuftee ofii ishiitiif kufte jedhu. Akkamitti ofii isheetii kufti? Dhugaa keessattuu namni jechuun Araboonni Beerut keessa jiran baay'ee hamoodha dhugaa waaqayyoo. Maadaamii isaanii jechuudha. Hamoodha isaan. Gara jabaatu bakka sirriitti gara jabaatu waan ta'eef fooqirraa gad darbachuu danda'u jechuudha. Isaan hin darbatu yeroo baay'ee. Kanaaf micayyoon tunis maal taate osoo na baasaa mana kana na baasaa jettee osoo waakkachaa jirtu
walitti morkatanii dallaala seeraan alaati waan ta'eef micayyoo lubbuun ishee badee jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa waaqayyo lubbuu ishee hamaaru. Ammas immoo Kuweet keessatti ijoolleen seeraan alaa kara biyyaa Kuweet deeman baay'een isaanii beelaan dheebuudhaan rakkachaa jiru. Qarshii waan qaban gurguraniiti. Qarshii kaffalanii 40,000 60,000 isaa ol baasii baasaniiti. Maatii isaanii gargaaruuf jecha of jijjiiruuf jecha kan biyyarraa ba'an jechuudha. Garuu yoo achi gahan akkasii miti. Mana tokkotti walitti qabaniiti akka horii walitti qabaniiti waan nyaatan waan dhugan dhabanii akka nama mana hidhaa keessa taa'utu jechuun hin danda'amu. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyoo. Kanaaf dallaalonni akkanatti ijoolletti taphachaa jiran kun maafii namni irratti duulee maaliif seeratti dhiyaatanii wanti kun akka seeraan ta'u maaliif hin taane baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyoo. Biyyuma deemanitti bakkuma hundatti ijoolleen keenya kan dararamaa jiran jechuudha. Dallaalota waaqayyoo kan hojii isaanii isaaniif kenna dhugaa waaqayyoo kan hojii isaanii hin argatu jechuudha. Miskiina irratti ijoollee hiyyeessaa irratti akkanatti cubbuu isaan hojjetan garuu hin argatu waaqayyo hojii isaanii hin kennaafi. Kanaaf sagalee haa taanuu fi sheer godhaa dhugaa waaqayyo. Warreen Beerut keessa jiran warreen Kuweet keessa jiran keessattuu amma boleettiin teenyatuun Kuweet keessatti kan jechaa jirtu jechuudha. Ijoollee waan nyaatan waan dhugan dhabanii bakka tokkotti walitti qabamanii jiru jettee dhugaa daandiirra baatee akkanatti sagalee haa taanuu fi jechaa jirti. Viidiyoo kana sheer godhaatii akka nama hundaaf ga'u obbolaawwan keenyaaf sagalee haa taanuu fi sagalee ta'uu fi qabna. Waaqayyoo isaaniif haa dhaabbatu, waaqayyo isaaniif haa dubbatu. Dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa. Biyya ofiitii ba'anii biyya ormaa irratti akkanatti beelaan dheebuun dararamuun baay'ee nama gaddisiisa. Hojjedheen argadhee jijjiirama jedhanii biyya ba'anii yoo kuni nama mudatu nama gaddisiisa. Maatiin isaanii kan hin beeku intalli keenya biyya Arabaa deemtee hojjechaa jirtu jedhu. Isheen garuu akkamitti akka jiraattu hin beekan jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Namni keenya cubbuu isaan godhan, cubbuu isaan hojjetan dhugaa waaqayyo waaqan sodaatan. Namni waaqa sodaatu hin jiru maaliif akka ta'e hin beeku. Waaqayyo dhiifama isaaniif haa godhu. Dhiiga namaa dafqa namaa nyaatanii garagalanii namatti taphatu jechuudha. Beerut bichaa miti. Bakka baay'eedha jechuudha. Kuweet keessa bichaa miti. Biyyuma hundaa biyyuma baay'eetti jechuudha. Dallaalli seeraan alaa kanatti ijoolleetti taphachaa jiru jechuudha. Kanaaf sagalee haa taanuu fi hundi keessanuu sheer godhaan isiniin jedha. Waaqayyo isaaniif haa birmatu. Waaqayyo isaaniif haa dhaqqabu. Dhugaa waaqayyo namni isaaniif dhaqqabus hin jira jedhee yaadu baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Mootummaan seeraan ala warra seeraan ala hojjetanis qabee adabuu hin jiru. Warri kan isaan dhoowwuu danda'us hin jiru jechuudha. Kanaaf waaqayyo isaan haa eegu. Waaqayyo isaaniif haa birmatu. Waaqayyo isaaniif haa dhaqqabu hin jedhaani. Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu. Viidiyoo kana sheer godhaa biraan darbinaa isiniin jedha. Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti waaqayyo isin faana haa ta'u. Bahanii galuu nama haa oolchu waaqayyo jechuudha. Egaa viidiyoo kana sheer godhaatii viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti nagaan tura.